Nama affeerraa kana sii kenne kan inni haa turu akkasumatti haa turu. Yoo bana illee adduma kee ilaalta inni mistira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Nuti nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Daawwattoota keenya, qophii ajaa'iba tokko qabna. Qophiin nu qabnu illee nama biyya Arabaatirraa nama wayiitti iyyuu maqaa koo hin dhahiniiti nama surprise naa godhe naan jedhetu jira. Isa san surprise san waliin itti deemna, waliin laalla daawwattoota keenya. Surprise san seensaa wanni kophaa koo hojjedhuu fi viidiyoo hojjedhetu jira, wajjin laaqana nyaannee nama san wajjin. Garuu naannoo koomnumaa gochuu hin danda'amne, viidiyoo sun harkaa badee kaa gara jalqabaa laaqana wajjin nyaanne jechuudha. Viidiyoon gisee kennaa kennuun immootu itti fufa. Baay'ee viidiyoo bareedaadha. Baay'ee ittiin bohaartanii abbaan mana hin beeku. Surprise naa godhi jedhanii natti erganii surprise isallee. Mistira baaftee oolte Mistira barbaade. baasee oolee xiqqoo gadi qabadhe garaa keessatti maal akka kenneef, maaltu akka kennameef, namni kennameef sunoo nama akkamii akka ta'e walumaan ilaalla. Hagam akka gammade immoo gammachuu guddaa itti dhagahame. Kennaa jechuun waan jaalala namaa dabalu, wanta mootiyyuu jaalala namaa haaromsu, wanta mootiyyuu qalbii namaa bohaarsuudha. Kana kana godhuudhaaf namni biyya Arabaa taa'ee, biyya adda addaa taa'ee kennaa walii kennu. Kennaan sunillee maal akka ta'e deebi mootiyyuu wallahi waan akkaan bareedu. Kennaan bareedu bichaa osoo hin taane kennaan guddinaaf nama gammachiisu. Wanta kennaa ta'e nama gammachiisa. Keessa isaa maaltu akka jirutu nama gammachiisa. Kana jecha hagam akka irraa gammade dhugaa rabbi waan dubbatu wallaalee isiniin jedha. Abbaan kennaan sun kennameef eenyu akka ta'e, eenyu akka kenneef, maal akka ta'e walumaan ilaalla. Share, like, subscribe gochuudhaan nu wajjin turuu hin irraanfatina. Ani immootiyyuu har'allee qophii biraa qaba. Qophiin kiyya kunillee waraqii dhuguu kana bichaa osoo hin taane qophii ajaa'ibaa tokko jira. Isallee itti fufnee nu wajjin ilaalla. Akka sirriitti sin taasu maaqoyyaa jedhamee namaa kennamaa, inni kun maaraqiidha. Waan duuba dhufaa jiru immoo viidiyoo biraa keessatti sin agarsiisa. Amma viidiyoo kun ilaalaa, share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessuu nurra. Waan dhugan anaaf amboo. Amboo? Eh. Kofi amboo? Mirindaa tokko. Mirindaa jiru dhiifama. Hin jiru mirindaan? Faantaa noo? Faantaan ni jira. Pepsi ni jira. Peepsi ni jira? Eh, silaa jira. Esh. Ayyee daawwattoota keenyaa, amma raasa keenya nyaannee xumurree yaani hundi quufne, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Deebine dhufnee jirra, deebinee kan dhufne mootu amma kennaan kennaa itti fufaa, kennaa obboleessa keenya Muhammad kennamu inni kenninaa fi inni immoo banee isin agarsiisa. Nullee laaluufi akka laalu gagee baay'ee jira. Namni kennaa isa kana isaa kennee maqaa ofii immoo barbaade sanidha. Akka laalu gagee ni beeka. Kennaan isaa kennu kun immoo bakka tokko ilaaluu hin dandeenye. Yeroo biraatti deemnee wal agarra Muhammadiin, yaani amma wal barannee jirra waan ta'eef rakkoo qabu adeemuu qorachuu danda'anii mana isaatti illee dhufnee maatii ta'uu nama dandeenyudha. Amma garuu wanti hin danda'ame yeroo nu barbaachisetti ni kenninaa fi wajjin turaa viidiyoo kennatti. Egaa kennaan maamiif kennamu warqeen kennaa maaliif abbaan sun akka itti gammaduuf, akkasumas immoo kabaja namaan dirqama waan ta'eef maammeen immoo nu kabajee dhufuu isaatiif kabaja guddaa qaba. Kennaa kun kennaa jalqabaati. Kana Waan hafetu fakkaataa jira. Anatu waan tolli waan hafetu jira. Itti aansee immoo kennaa birallee qabna. Kunis kennaa addaati. Bifa kanaan ashagamee fi waan kennameef jirutti. Egaa kennaan kun haatillee akkuma itti gammadu hawwii guddaan irraa qaba. Hayyee, kana fakkaataa inni itti aanu immoo kennaa baay'eetu ture walqabdi. Kennaa birallee hin jira. Kennaa sanillee itti aansinee isinii kenna. Hordoftoota keenya, ammaan kanumaan isinii goolomna. Nu jiraadhaan wajjin tura. Hayyee. Taa'e taa'e. Kuni rakkoo hin qabu, kana guddaa kana hiitee nu akka nu agarsiistu barbaanne. Taa'e, rakkoo qabu, taa'e. Taa'e Muhammad. Si gargaaru. Taa'e. Waan akkanaa. Mee Muhammad hiikni jabaadhu. Taa'e. Ispoortanyaa fakkaataa silaa lammaa. Jechuun kaameraaf haaraa waan ta'eef sanuma fardi dhaabbate malee kana dhiisitii waan kana caalu hiikuu nama danda'udha jenna. Ayyee, ulfaafuu kennaan hiikamaa jira. Baay'ee bareedaa laala, kennaan kun kennaa addaati. Oh my God, nullee kennaa kun ilaalu maal akka ta'e hin beekne haga ammaatti ifan taane. Abana jechaa jira, banamee jira. Maashaallah, tabarakallah. Kennaan akkana fakkaata, maashaallah, maashaallah, baay'ee bareeda dhugaa rabbii. Ol fuudhiitii kaartoonii lafa godhadhu. Kaartoonii lafa kaa'i. Ayyee gara akka taayitii rakkoon ka'u taa'i. Shaayii raasii gina. Amma jechuudha kana jechuudha namni kenne kana amma maqaan isaa darbuu barannee gara fuulduraatti hojii sabee kennu abbiin amma surprise si godhu barbaade malee fuuldura anuma illee namni sun maqaa dhaga'uun kee waan jenneef kennaa kana isa galateeffatu godhu jechuudha. Maamar nu galateeffadhuuti. Ayyee, kennaa keessaniif baay'ee galatooma. Inshaallah kennaa keessanii bira ga'ee jira. Walitti dachaadha. Nama naa kennillee ammas beekuu baatu yeroo biraa isinitti kan yaaduma keessan irratti fufee jira. Inshaallah galatooma isin jedha. Nullee immoo kennaa kennee nama affeerraa kana sii kenne kan inni haa turu akkasumatti haa turu. Yoo bana illee adduma kee ilaalta inni ibsira. Abbichallee kan baatanii wal dhageetta wanni akkanallee nu bira ga'e jettee simta inni immoo hin beeka waan ta'eef ifa ta'e akka ibsu maal rakkoo qabu kan immoo kee ilaalta yaani adii yoo beeku barbaadellee mallaqa wallee dhimma akkas baafamee namaan kennamu qabamatu hiikee ilaallata. Kanaaf immoo maal sitti dhagahame atirraa yaada kana kuma qabu waan ta'eef maal sitti dhagahame? Waan itti dhagahame yaadumatti dhagahame ibsachuun baay'ee natti ulfaata. Maali jennaan waan osoo yaadiin narra ga'e waan ta'eef gammadee garuu jechuun ittiin ibsuuf baay'ee natti hir'ata. Hayyee, guddaa galatoomi. Kenna kanarraa eebaluu keessa eebaluu keessan beektu guddaa guddaa si galateeffadha maqaa kiyyaa kiyyaatti isilleen immoo si gammachiisu qalbii keessa kenna kan si kennu isiif ani Maqaa hordoftoota keenyatiin. Baay'ee baay'ee si galateeffadha. Isinillee abbaan naa kennellee galatoomii, isinillee galatooma. Bicha gaafa beekullee ta'uu hin beekamaa rakkoon qaba. Inshaallah wanta gara bijaatummaa yaada nu siin jenne bakka ga'e malee. Hayyee, wanta hafu jira jennee jirra, walitti deemnee siin jennee jirra. Gaafa nu deemnu san immoo karaa licha gooftaa nu dhiisu jennu eegamtu seenaa inshaallah yeroo gabaabaa keessatti wal agarra. Egaa hordoftoota keenya, waan biraa osoo hin ta'in amma kennaan biraa kan irraa nu hafetu jira. Inni illee maalidha? Nama kana WiFi fi akkuma san immoo chaanaalii dhuunfaa isaa bannee fi affeeruu barbaanne, chaanaalii dhuunfaa isaa immoo bannee affeeruudhaaf yeroo xiqqishoo nutti fudhate. Isa wajjin kennaa lammaffaatti deebinee walitti dhufna. Ammaan kanumaan galatooma, nagaa nu ta'a, fayyaa ta'a, baay'ee baay'ee. Ay, deemsi keessan ni bareeda. Garam deemaa jirtanii? Baay'ee bareeda. Gadi ba'aa jirra. Eessa deemaa jirru? Mana as qabe, aduun irra na gubdeerti. Ati silama akkanatti aduun irratti as hin qabne. Maal barbaadde? Aduu kun akkanatti narraa qaba. Xilaa barbaadde? Xilaa mana keenyatti nyaata asitti. Maashaallah, hordoftoota kenname. Qabaa jira. Ni bareeda, maashaallah alee.